Obboloota keenya guyyaa kaleessa Finfinneetti kara fuula Rabbii deeman, Rabbi warra jannata haa godhu. Warra madaa'e madaa isaanii Rabbiin haa fayyisuu fi so warra koomentii asirratti barreessu, ijoolleen moderator qabdan, mute miti, block no, block, block goota jechuudha. Block. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Amma waan tokko jira, beektanii, qabsoo dooktorri kararra isin kaayuu dhufan, amma kararra isin kaayuu dhufan dooktoriin. Dhaamsa kiyya kana sirriitti dhageeffadha. Namni dhugaa dubbatu yeroo kamuu hin jibbama. Nuti dhugaa dubbanneet bakka nutti dhiite bulla. የምን ግርግር ጭቅጭቅ ንዝንዝ አልፈልግም። Amma waan goonu isinitti hima, waan godhuu qabdan isinitti hima jechuudha. Yeroo ammaa kanatti manneen amantaa Islaamaa tokkoof lama osoo hin taane darzaanan diigamaa jiru. Kana firris diinnis beeka. Ijoolleen garii warri amantoota biraa nuuf quuqamaa jiru. Nu waliin dhaabbataa jiru. Thank you very much. Hamtuun amantii keessan hin argin jennaan. Warra kolfaa jirullee no problem. Callifneetuma bira dabarraa. Waan sitti tolu keessa "Muslim أخو المسلم" hadiisa jedhu hawaasni addunyaa qabatamaan agarsiisaa jira. Muslim qabatamaan agarsiisaa jira jechuudha. Fakkeenya tokko isinii kaasu. Fakkeenya qabsoo Oromoo isinii haa kaasu. Qabsoo Oromootii fi waan amma ta'e kana isinii kaasa. Ila kasooba hin qabne jechuudha. Firritti dinnis beekuu qaba jechuudha. Obboleessi Islaamaa gurraacha haa ta'u, diimaa, Araba haa ta'u, Ajaba, Oromoo haa ta'u, Amaara, Tigree haa ta'u, Dabuubi, "Muslim أخو المسلم" yeroo jedhamu qabatamaan an si garsiisu sitti himu, nuti akka sabaatti Oromoodha. Oromoon waggaa 150 gabrummaa keessa jira, qabsaayaa jira. Qawwee dhukaasaa ture, karaa cufaa ture. Eenyu sii dhagaye? Waan obboleessa hin qabneef nu malee, waan nu malee waan nama biraa, obboleessa biraa hin qabneef kophaa keenya falmataa turre jechuudha. Karaa cufurraa haga qawwee dhukaasutti. Amma immoo "Muslim أخو المسلم" waan jedhamu kana waan mirkaneessu, sabaaf sablammiin garaagaraa biyya keessaa masjiidni diigamuu hin qabu, Quraanni ciramuu hin qabu jedha. Silxeen akkas jechaa jira, Guraageen akkas jechaa jira, Amaarri Muslimaa akkas jechaa jira. Sumaaleen akkas jechaa jira, warri Hararii akkas jechaa jira. Sini galee, waan nama gaddiisu garuu mootu ka afaan Oromoo dubbatu ka gammadullee hin argina jechuudha. Rakkoo miti, rakkoo miti. Isa boo isa qofaa miti. Araboonni, faranjiin dhaqa laala. "Free Oromo people" faranjii jedhu dhagarre. "Free Muslim Ethiopian people" kan jedhu kun ragaa jira, viidiyoo dhaqa laala. Dhaqa laala. Ka miidiyaan biyyattii tokkochi nuun gabaasin. Ebi miidiyaan Oromoon maallaqa Oromootiin dhumatteeyyuu, maallaqa Oromootiin dhaabateeyyuu hokkara ka'een jedhu, ummanni addunyaa sagalee ta'utti jira jechuudha. Alhamdulillahi እንኳን ሙስሊም ሆኜ ተፈጠርኩ ምለው ደስታ ውስጥ ይሰማል jechuudha. Isin galee, alhamdulillahi jenna jechuudha. Alhamdulillahi, baguma addunyaan kun guutuun obboleewwan keenya ta'ee jechuudha. Itti shakkaruudha jechuudha. Isin galee. Kanaaf amma akka hawaasa Oromoo tokkotti wanni isinitti himu maaltu jira beektanii? Wanni isinii dhaamu, haga humna kiyyaatiin wanni ani isinii dhaamu waan amma ta'aa jiru kana, keessattuu warri sodaa jechuun Amaarran jechuun ka Musliman ta'in, warri polotikanyoonni saba biraa siyaasa itti fayyadamaa jiru. Oromoon masjiida diiganuun jechaa jiru. Kanaafi nuti jara keenna kales, har'as, borus wanni isinitti himnu, ummanni Islaamaa gibira akkuma hordoftoota kamiiyyuu isinii kafala. Baankiin dhalarraa bilisa ka ummanni Islaamaa mallaqa keessa kaate tokko hin jiru. Nuti hordoftoota amantaa Islaamaa biratti amantiin ta'e akka jettu, namni baankii mallaqa dhala nyaate akka waan nama haadha isaa gudeedetii jetti. Shuuf haginni fakkaatu argitanii. Namni ribaa nyaate akka waan haadha ofiita keessaa gadi ba'e gudeedetii jetti. Gaaf kana namni Rabbii ofii sodaatu tokko baankii Itoophiyaa san keessa birrii kaatuun itti ulfaataa jechuudha. Warra akka anaa, warra imaana hin qabne kana hin baanu jechuudha. Kanaaf Akka biyya saniititti wanni haga har'aatitti ummata muslimaatiif ta'e tokko hin jiru. Biyya san keessa yoo laalle majorityn 80% ou 70ni ummata muslimaati jechuudha. Kanaaf nuti gara hundaanuu economyn, gara hundaanuu waan islaamni argatu tokko, karaa siyaasatiin, karaa aangootiin, waa hundarraa bilisaa jechuudha. Wanni nuti argane tokko hin jiru. Ammaaf jara keenya, warroonni aangoorra jirtan, yoo akka carraa ta'ee sagaleen kun ciccitee isin ga'e, ummanni islaamaa ka isin gaafachaa jiru aangoo miti. Ummanni islaamaa ka isin gaafachaa jiru kursii miti. Ummanni islaamaa ka isin gaafachaa jiru sulxaanaa miti. Manni amantii bakkeen an rabbii kiyyaan guyyatti yeroo 5 itti wal dubbisu akka na jalaa hin tuqamne. Anatu mallaqa kiyyaan ijaarate, na jalaa hin tuqinaa jechuu jira. This is not political. Realityn lafa jiru kana jechuudha. Nuti ummanni islaamaa ka barbaannu akka manni keenya hin diigamne, manni amantii keenya hin diigamneedha malee aangoon ergisa. Mootiin mootirra jira, rabbii malee hin jiru mootiin biraa jedhe artist Umar Suleyman. Yoo hadiisa keessaa bayan, ustaazni hadiisa keessaa bayanii yoo sirbaan weellan isin dhageessisan, afaan isin beeytaniin, mootiin mootirra jira, rabbi malee hin jiru mootiin biraa, kan duune kan shaarafne of gubbatti beekuun nurra jira. Inni sun eenyu? خالق السماوات والأرض jechuudha, في الأرض jechuudha. Kanaaf nuti hordoftoonni amantii islaamaa silxaana keessan hin barbaannu. Madrasaa isin nu ijaartan hin barbaannu. Masjiida isin nu ijaartan hin barbaannu. Sijjammar mootummaan Itoophiyaa masjiidni inni namaa ijaaru hin salaachisu. Hin salaachisu. Miskiina boochiseetti niin saamee fida birrii haraamatiin. Mana birrii haraamatiin ijaarame keessatti salaatuun hin ta'u. Never ever jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya, warri aangoorra jirtan yoo dhageettan, ummanni islaamaa waan takka hin barbaadan. Wanni isaan barbaadan dhugaa takka qofa. Amantiin isaanii qofti akka jalaan tuqamne. Nama gaddisiisa. Abboonni keessan, hiriyyoonni abboota keessanii, olamaa'onni yeroo daawwaa himan, hattaan bakka taaziyaatittuu sesseeqataa ummata ofii sabbarsiisaa namatti himan, yeroo akkatti mataa cabsanii taa'an nama gaddisa jechuudha. Wallaahi an jireenya kiyya keessatti takkaa Shee Amiin Ibroo gaddu, mataa buusu, qolomata cabsee taa'u hin agarre. Even Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa gargaarsaaf yeroo baay'ee Ustaaz Shee Amiin Ibroo daawwa irratti hirmaatan, daawwaaf olii gad deeman. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa yeroo ummanni beelan buqqa'u, yeroo ummanni rakkatu bakka gargaarsatuu deeman, kokkolfaa waan hawaasni Oromoo itti kenne ummataaf geessan, isaanuu kokkolfaa daawwaa himan. Rakkataa ufii biraayyuu kokkolfaa himan. Maaliif? Diin rabbiittu kokkolfaa sossobaa waami jedha saniifi gadduu dhabanii miti. Olamaa'onni keenya yeroo daawwaa himan gadduu garaan isaanii rahmata dhabeemi imaana dhabaa miti. Waan diin rabbii kun kokkolfaatiniin ummata gara kiyyatti waamaa jedhuuf. Kaleessa yeroo isaan hamma yoomitti gowwoomna jedhanii suuraa akkana mormi kan jedhu tokko post godhan, wallaahi imimmaantu as lamaan hin naqabe. An akka laayutti imimmaan nan qabu, baay'ee garaa jabaadhaan. Homa arge waan ummanni keenya booyu kanaaf hin booyu waan. Imimmaan nan qabu akka laayutti hirrifadhe, an bakka jiru wallaale. Namoota dhuman san rabbii warra jaannataa haa godhu. Nama wareegame, torban wareegame jedhan san caalaa dhugaa walitti himnaami, silaa dhugaan jaalattani. Dhugaa rabbii walitti himnaa miti. Namoota waraanni mootummaa ajjeese san caalaa suuraa isaanii santu imimmaan na qabsiise jechuudha. Nama gaddisiisa. Nama karaa rabbii irratti umrii ofii guutuu qara'aa qaraasisaa guddate. Waan rabbii himaa guddate. Sheekonni kun lamaan nama biraa dhiisa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati fi Shee Amiin Ibroo namoota isaan jajjaalatan miliyeenan qaban. Ummata Itoophiyaa miti, Afrikaa bulchuu danda'u. Afrikaa bulchuu danda'u filannoof osoo dhiyaatanii jechuudha. Jarri kun lamaan filannoodhaaf osoo dhiyaatanii ummata ibin biyya hiyyeetti jechuudha. Biyya azaabaa Afrikaa, Itoophiyaa miti, Afrikaa addunyaa tana bulchuu dandayan. Yeroo jara akkanaa kana qalbiin cabee, biyya irratti dhalatanii irratti guddatan itti dhiigni isaanii jige keessatti qalbiin isaanii cimee, waan dubbataniif waan dhiisan wallaalanii qalbii cabanii arguu caala maaltu si gaddisiisa? Maaloo, aangoon ergisaati sin duuta bar. Minilik abbaan Itoophiyaa hin du'e bar. Biyya san keessatti abbaan Itoophiyaa yeroo haasayan, warri Minilik isa gadu, abbaan Itoophiyaa inni xilaata Oromooti. Ta'u haa ta'u. Garuu namni Itoophiyaa san uume Miniliki bar. Abbaan Itoophiyaa ka Absiiniyaa biyya sabaaf sablammii garaagaraa waliin diigeetiin Itoophiyaa san ijaare Minilikin du'e bar. Hayila Sillaaseen hin du'e bar. Mangistuun hin baqate bar. Mallasaan hin du'e bar. Maal, qabriin Minilikin fuute sin fuutu? Ma ati waan Oromoo taateef hin duune? Araat Kiiloon tama jarri keessaa du'anii du'an sanii bar. Qabriin Hayila Sillaasee fuute sin fuutu? Qabriin Mallasaa fuute sin fuutu? Mallasaa eenyutu ajjeese? Eenyu itti rifannaani? Eenyu wallollaani? Jara keenya, dhaggeeffadha. Itoophiyaa keessatti warra siyaasatiin walloltee waggaa dheeraa bulchuu dandeetta. Jijjiirtee bulchuu dandeetta. Olomaa'otaa fi ustaazotaa fi ummata amantii Islaamaa kanatti buute xiqqeessite, never ever, akka gorsaatti umrii hin dheerattu. Umrii hin dheerattu. Diin Rabbii, diin ufii Rabbitu eeggata. Garuu yeroo hayyoonni gurguddaan kun, warroonni karaa diin Rabbii keessatti guddatan, qara'aa qaraasisaa guddatan kun qalbii caban, sitti jedhan. Eh? Rabbi taa'ee sin laalu jechuudha. Taa'ee sin laalu. Akka sabaatitti Oromoo waliin buutee umrii dheerachuu dandeetta. No matter. Amaara waliin buutee umrii dheerachuu dandeetta. Tigree waliin buutee umrii dheerachuu dandeetta. Diin Rabbiitti buutee kichuu cittaa jechuudha. Maannim hun maannim. Kanaaf obboleewwan kiyya Islaamaa, yeroo gaafii gaafattan garee polotikaa irraa bilisa ta'a. Nuti gaafii kan gaafachaa jirru amantiin keenya akka hin tuqamne, masjiidni keenya akka hin diigamneedha malee Abiyyi kuffisee kufee kufuu baate irra hin kaane nuti. Because paartiin Islaamaaf falmu tokko, maqaa Islaamatiif Araat Kiiloo seenuuf qabsaa'aa jiru tokko hin jiru. Hogganaa Islaamatu hin qabnu bar. Hogganaan Islaamaa Waaqoo Guututiif Jaarraa Abbaa Gadaa ture, Oromoo Oromoof qabsaa'utu of keessaa laamshessee baase. Itoophiyaa Islaamessuuf iyyanii abboonni warra rakkolfuu kun jechuudha. Ani waa'ee polotikaa haasaan jiru. Yoo feetan viidiyoo cicciraa, warri dhugaa isin hin taane. Dhiibanii keessaa baasan abboota keenya. Sini gale. Yeroo hunda biyya saniif ka du'u Oromoodha. Oromoo Islaamati. Kan ka Oromoon uf baru godheeyyu bar qabsoo Oromoo kaarra gareen biroo abbaa itti ta'e, Oromoon akkaan Oromoodha jiru bar. Ka uf barsiise waraana Islaamati bar. Hogganaa Islaamattu uf nu barsiise bar biyya san keessatti. Arra garuu yeroo warri afaan Oromoo dubbatu baga masjiidni Rabbii diigame jedheetiin kolfu agarraa jechuudha. Seenaa qoradhaa, uf duba deebi'a. Waraanni Jaarraa Abbaa Gadaa gizee qotee bulaa Oromoo kanatti dhaqeetiniin "Ati Oromoodhaa?" jedhuun, "No, ani Oromoo miti, ani Itoophiyaadha" jedhee waraana Jaarraa Abbaa Gadaa ajjeesaa ture bara. Qotee bulaan Oromoo. Miskiin. Nuti bar ummata miskiina bar. Ummata yoo ati eenyummaan kee Oromoodha jedhuun bar nama siif bosona seenu ajjeesu turre bar. Bineensa turre bar. Bineensa mukaatiif garaagarummaa hin qabnu ture bar. Ay Oromoo. Ay Oromoo. Dhugumatti Maadaagaskaarii dhufe jechi sun Maadaagaskaarii miti, waan bosona keessaa dhufe natti fakkaata yeroo tokko tokko ana. Yeroo tokko tokko seenaa duraanii kana gizee ilaaltu, gizee mee namoota gurguddatti siqaadha haasofsiisa. Haasofsiisa mee, wallaahi sobaa miti. Ani amma akka afaan yeroo aare nama arrabsu minaamin karaa miti. Lafatti baay'ee nama dhaggeeffata. Namoota lafa bulan, waraana keessa turan kana itti siqee gaafadhama. Si galee? Sini galee? Akkas ta'a. Haasayuu qofa osoo hin taane dhaggeeffachuu baay'isa. Waan naan amma jedhe kun soba yoo ta'e fidaa naan morma. Sini galee? Qaruuteewwan jechuun isin qaruuteewwan warri as jala deemtan. Qaruuteewwachi. Araadochiin as jala jirtu kun angowwaadha miti, deema. Kanaaf an amma maal jechuu barbaade ni beektani? Wanni an jechuu barbaade, ummanni Islaamaa wanni inni gaafataa jiru, wanni inni du'aafii jiru, wanni rasaasni itti dhayamaa jiru aangoo barbaadee miti. Nullee haga humna keenyatiin garee polotikaa irraa bilisa haa taanu. Inna akka manni amantii kennaa hin diigamneedha. Kana firris diinnis beekuu qaba. Garee polotikaa kamuu beekuu qaba jechuudha. Are you understand? Are you understand? Garee polotikaa jala hin deemina. Comment maal go'aa cufa? Hagaraan gubataa dhaggeeffatu. Ijoollee moderator wanta gootanii ta'abdanii. Sini galee. Garee polotikaa kamuu hin barbaachisu. አያስፈልገንም። እኛ የሚፈልገው የምንፈልገው መስጂድ እንዳይፈረስ፣ ቁርአን እንዳይቃጠል ነው። በአማርኛ የእስላም ጥያቄ ከፖለቲካ ነፃ የሆነ ጥያቄ ነው። Isin galee? Warri asliin Amaarinyaan beektu jettu hin beeku jettan. Ingiliffaan isinitti hima. Are you understand, my people? Are you understand? እኛ ማንችለው ቋንቋ የለም። አላሁ አክበር jetti. Ana maaliif haasa'uuna? Guys, ustaaza keessan hin xiqqeessinaa በእናታችሁ. Maa kolfitan? Haga yoomitti ustaaza keessanitti qoostanii dabar? Boonaa koo jirta? Leensaa, thank you. Gizee ustaazni miira keessa galanii waan rabbii dubbatanillee isin ima kolfitu ለምን? ጥሩ አይደለም። ጥሩ አይደለም። አትሳቁ። ሰው እውነት ሲያወራ ተቀበሉት እንጂ፣ እውነት ውሰዱት እንጂ መሳቅ ጥሩ አይደለም። እኔ ለአገሬ ብዬ ነው፣ ለዲን ብዬ ነው 27 ዓመት ቻይና ሀገር የተባልኩት። በእኛ እምነት ደግሞ ውሸት ሀራም ነው። Amma ዶክተሩማ ከናለ ፍራ ካዛ እ ውሸት ሀራም ነው። Akkamta sobni haraama. Ana ustaaza ta'eera. Maa kolfitan? Haa godhu, dhugaa rabbiitti haalli amma Itoophiyaa keessatti deemaa jiru baay'ee baay'ee, I'm so sorry, waan nama gaddisiisu. Isuma dhugaa rabbi በጣም የሚደብር ነው። Isa dhugaa rabbiitti gaarii miti. Please, jarri keenya warri aangoorra jirtan, aangoo keessan yoo dheereffachuu barbaaddan, wanti amma ta'aa jiru kun gaarii miti. Baay'ee angle gaarii miti. Ilaalcha kamiinuu gaarii miti. እንደውም gabbaatanii ጊዜ isin shororkeessa jirtan kana hin dabbara. Islaamni nagaya, shororkeessa miti. Shororkeessa miti. ማንም ስልጣን ይዝ ማንም እስላምni nagaan galee bayuu barbaada. Nagaya islaamni. Wallaahi. Wanti addunyaa kanarraa akka ummata islaamaa nagaan jiru. Isuma dhugaa rabbi dubbachuu yoo ta'e. Nagayaan bayee gallaan ati salaatan dhoogin, qara'uun dhoogin, masjiida deemuun dhoogin, masjiida deebi'uun hin dhoogin malee wanni takka wanni sirraa barbaadu hin jiru. Waan takka ምንም ነገር አይፈልግም እኮ። Ummata nagayaa, ummata miskiina, ummata akkanaa kana magaalaa bareechuuf jettee gizee masjiidni jalaa diidu san bira tartee ummata salaatuuf deemu shororkeessa jettee yoo rasaasan kallachisanii addaan facaaftu. Har'aa akirallee addunyaallee hin milkooftu, inshaallah boruu akirallee hin milkooftu jechuudha. Abbaa feete ta'e. Aangoon ergisa. Jireenyi addunyaa kanaa ergisa. Wallaahi. Lubbuu uummata qulqulluu, lubbuu uummata miskiinaa, uummanni kun osoo siyaasa biraa qabaate, osoo polotikaa qabaate, aangoof qabsaa jiraate, 4 kiilootti irratti dhufa jettee ajjeefta. Maaliif siyaasni akirri isaa eessa kan itti xumuramu aangoo qabachuudha. Uummanni kun masjiida kiyya naa dhiisi, ka diigame bakka naa buusi. Okay. Ka diigameef ikirta dhiifama. Kasi jalaa jige mootu birrii hodhu ijaaradhu yookiin lama irratti ijaaradhu jettanii dhiisa bar. Alhamdulillah jedhee dhiifama sii godhee dhiisa bar. Gabaabaa bar. Mootummaan yeroo waa'ee amantiitiin uummataan walitti bu'uu dhiisuu qaba bar. Naa dhiisi waan kiyyaa jennaan yoo dhiifte sanirra hin taru. Galmi isaa aangoo qabachuu miti. Galmi isaa aangoo irraa sii buusuu miti waan ta'eef irra hin kaayanne jechuudha. Aangoon guddoon ta Rabbii akka taate beeka uummanni muslimaa. Hayyoonni meeqa ka biyya jijjiiruu danda'an? Ka nama kana uumuu danda'an, ka sii aangoo irra jiru kana uumuu danda'an meeqatu jira? Uf qaqqabaniiti. Namni dandeettii qabu, namni beekumsa qabu uf hin dhaabu. Miskiinnan aangoo irra jirtu tana mee ilaala. Takkatu aangoon dabalamaa fi karaa nyaattee dhuftee makiina fi makiina wayii bitatti xirre xirre xirre. Bar tarraan hoolota hojii eegaa turte fa'a. Tarraan hoolota hojii eegaa turte fa'a. Warri amma qolomata cabee osoo lubbuun jiran waan irra taa'aa jiran jiru kana arguu dadhabanii akka ta'an kun kaleessa gaafa isin ergamtuu turtanillee akkuma har'aa kana jiran. Har'a suuraa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatii fi Sheekh Amin Ibrootirraa maal qaraatan? Osoo nuti lubbuun jirru diin Rabbii daaffarame. Osoo nuti lubbuun jirru ilmaan keenya ka afaan Oromoo dubbatan mana amantii keenyaa diigan. Gadda lama gaddaa jiran jarri sun bara. Gadda lama gaddan bara. Tokkoffaa akka sabaatitti ufitti gaddan. Maaliif garri isin keessan hin jiru? Kunoo warri biraatu Oromotu diiga jedhaa jira. Isinii ummata wasaka wasakaa gadii kana garri isin keessan hin jiru bar. Kanatu hamilee isaan cabse bar. Waa meeqa dhukkubsatan amma olomaa'onni kenna yeroo akkatti hamilee caban kana isuma dhugaa Rabbii isinitti himan. Tokkoffaa akkuma sabaatitti akka ilmoo ofii ilmoo wasakaa tokkotti waan isin gootan kanatti gaddan. Lammaffaa osoo isaan warri diin Rabbii jiru utubaan diinii kunniin biyya isaan keessa jiran masjiidni Rabbii diigamaa jira. Dhukkuba lama bakka dhukkuba sadii yeroo tokkotti dhukkubsataa jiran bar hayyoonni keenya. Hayyoonni Islaamaa dhukkuba sadii yeroo tokkotti dhukkubsataa jiran. Nuti mana yaalaa geessinu dhabnee dhibeen jara humna kenna ol taanan asirraa iyyina jechuu sa'a kana nu silaa duraan dabbaa laalla bar. Jaalannee miti bar. Sa'a kana yoo xiqqaate yoo xiqqaate waa meeqa kofalla nuti bar. Jaalannee miti bar. Dhukkuba nun dandeenye dhukkubsatanii asirraa iyyaa jirra bar nullee. Suuraa jara lamaanii qofa laalee silaa ijoolleen kun laalanii waan kana dhiisuu qaban ture jechuudha. Garuu ija kayrii ittiin argan hin qaban, sammuu kayrii ittiin yaadan hin qaban, onneen jaraa raafmata hin qabdu, abboota jaraattu ajjeesaa, dhiiga namaa dhugaa guddise. Min waa gaalla. Oppiidiyoon yeroo kamuu oppiidiyoodhuma. Oppiidiyoon najisa dhiqamee hin baane. Yeroo jedhan ragaan kanuma jechuudha. Wasakna aldiinakum. Abaarsi Rabbii isin irratti haa bu'u. Ummata dhiifamni godhamee fi dhiifaman bee. Maal jara keenya? Ummata Oromoo malee jira. Bar kama kaleessa waggaa 27 wayyaanee wajjiin na hidhaa baate, na ajjeesaa baate, na tumaa baate jedheetiin si ciniinee ciniinee firatti hin duuni bar. Dhiifama sii godhee bar. Dhiifama sii godhet bira taret kuni mootummaa nagaati jedhet si eebbiset irraa nyaatte. Harka isaanii irraa nyaattee, harka isaanii irratti guddattee, gadaamessa Oromoo keessaa dhalattee, har'a yeroo Finfinneen Shaggar ta Oromoo fakkaachuuf masjiidni diigamuu qaba jettu, በጣም waan abboota amantii Islaamaa ta'aniif malee osoo waan biraa ta'anii uf ajjeesuun nama qabaa jechuudha. Gochi ijoolleen diqaaltonni itti godhaa jirtu. Akkuma namaatti yoo laaltu jechuudha. Isin amma warri as jala jirtan, asirra nalaalaa jirtan, nama 300,000 kana keessa ijoollee hedduu yoo qabaattan, waan ilmi keessan durriyyeen tokko fedhii keessan hin dhala godheef itti saalfattanii, ifi waan ilmi hiriyyaa keetii godheef itti saalfattu. Anuu gizee nama arrabseetiin hin deebi'ee laalu, viidiyoo sana hin dhageeffadhu. Yoo seenan dhageeffattuu hin lolaan. Waan hin taane. Osoo waan badaa nama arrabsuun badaa osoo ta'u, sinii galee akkuma Rabbiin birattillee gaafatamtu, asurra addunyaa irrattillee gurratti waan badaa dhaga'uun badaa ta'u osoo beeku, gizee baalageen likkii tartu arrabsa. Viidiyoo nama arrabsu garuu hin dhageeffadhu. Maaliif? Waan jedhee arrabse hin beeka waan ta'eef uf hin dhageeffadhu deebi'ee. Nama nama arrabsullee amma gizee namni iyyaa oolu kana bara hin dhageeffadhu. An gizee isin nama an nama arrabsu waan isin na dhageeffataniif hin beeku malee, an bar nama nama arrabsu kana dhaqee hin dhageeffadhu. Kuma ufumaa nama arrabsu kana. Wallahi akkan. Amma gizee samoonii tare guyyaa lama sanii tare ormi jedhu san, yeroo tokko tokko gizee asii dhiifama nu gaafatuu qaba jedhan qofa dhaqee dhageeffadha malee hin dhageeffadhu dhaqee. Dhiifama gaafate gaafachuu baate haa gabaanyu. Dhaqeetu yoom dhageeffadha. Waan kana jedhanii waan san jedhanii hin beeku. Bakka namni nama arrabsu hin dhaqu. Suura makiyya ka gaggaru galu qofa argaa, bakka jarri kun na arrabsaa jira, gifaa bil kadhattu jedhanii, gurraatti jedhanii, maal jedhanii, waan annaamaan arrabsu ol waan naan jedhanii jiru jetu bira tara. Kanaafi yeroo haasawu wanni haasawni kiyya mi'aayuuf bakka namni nama arrabsu hin dhaqu. Wallaa ufii mee isin na taasifdan, bakka namni nama arrabsu anaa koomentii dhaqu godhu gasti irratti na argitanii, tasa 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 akka ayyaana waggaa tasa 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 dhaqa. Aladin አይመችኝም። Hin dhaqu. Gizee nama arrabsu waan isin girjettanii dhuftanii na laaltaniif hin beeku. Ani osoo hundi keessan akka kiyyaa kana abshaala taatanii natti tola. Jechuun isin rakkoon keessan nama waraabbachuuf, yaa nama na bira hedduun keessan waan irraa barachuuf miti. Aqwaallu. Ergaa kiyya galmaan ga'uuf miti. Aqwaallu. Waraabbachuuf hundi seenu viidiyoo waraabbatan. Maasha Allah, Rabbiin anumaa gurraattii tana gurra namaa biratti qaalesse. Yoo viidiyoo kana waraabbatan nama 200,000, 300,000 ilaala. Laayikii kana hin hartan. Maasha Allah. Maasha Allah. Carraadha. Carraadha. Ani xiqqashoo namni muraasni na beeka malee beekaa miti. Ammallee wanni isinitti himu. Asliin namoota muraasa hanga tokkotu miidiyaa kanatti na beeka malee beekaa miti. Wanni viidiyoo isallee waraabdanii olii gad ooftaniif hin jiru. Wanni halkanii guyyaa wannoo jettanillee hin jiru isinii galee. Dhugaaf dhaabbata garuu dhugaa dubbata. An dhugaa qofa jaaladha. Bakka dhugaan jirtu irratti cicha. Maal bishaan maal dhuganaa dhukkuba. Samuuni dibka kan naqame. Isinii galee. Kanaafi ummanni keenya sagalee al tokko bakka tokko haa dhageessifnu, girgirri bira haa dhiifnu. Mana Rabbiittu diigamaa jira, Qur'aana Rabbiittu gubamaa jira. Olomaa ita kenna moraaliin cabeetini mataa buusanii taa'aa jiru. Amma suuraa kana mee namni abbaa qabu, namni abbaa qabu jara kana laalee, silkiin kaanidha jira, silkii lama godhe argitamma, suuraa poosti godhaa jirtani, laalaa jirtani. Ifin amma namni Oromoo tokko akka amantiitti dhisi, namni Oromoo tokko, namni abbaa ofii kabaju, ilmi abbaa ofii kabaju tokko, intalli abbaa ofii kabaju tokko suuraa ishee Amiin Ibroo kakaleessaa san arge, suuraa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa san arge, mee yooma Rabbiinuu sodaatuu baate akka manni amantii hin diigamne Abiyyiin duran dhaabbatu naman dhaabbachiisu. Raayyaan haqa isinirraa hin qabu. Raayyaan Oromoo biraa ifaa jeen qabamu hin qabu jala. Hin qabu? Okay, yoo raayyaan Oromoo biraa ifaajee qabaate, gadda raayyaa wajjin hin gadditu? Rakkoo innuu kaleessa rakkoo keessaa si baasaa ture, arra gizee inni rakkatu biran dhaabbattu. Hin dhaabbattu. Bira dhaabbachuu qabdaa jechuudha. Har'a waan dandeettuun bira dhaabbachuu qabdaa jechuudha. Deeggaraa IPPs ta'i, miseensa IPPs ta'i, kaadirees ta'i, kaabbinees ta'i, yoomaayyuu amantiin keetuu waan biraa ta'e, masjiidni diigamuun si gammachiisayyuu ta'e, quraanni ciramuun si gammachiisayyuu ta'e, jara kanaaf jettee yaa warra aangorra jirtu waan kana dhaabi jechuu qabda jechuudha. Harki taraa wal dhiqaa jechuudha. Dhugaan jiru kana. Isa islaamummaaf dubbattuuf suni kayris ta'u sharris ta'u rabbitu si hisaaba. Isa namummaa garuu jaraarra mooraaliin jaraa tuqamee qolomanni jaraa cabe kana laaltee bira dhaabbachuu qabdaa jechuudha. Maaliif jarri kalee ummanni keenya baadiyaa gammoojjii keessatti dheebotaan rakkatan, yeroo ummanni keenya beelayan, yeroo namni jabaan dhukkubsatu dhaqanii gaafataa turan, gargaarsa gaafataa turan, waan ijoolleen biyya ormaa jirtu walii qabdee itti ergite deemanii geessaa turan. Even Dubaay dhaqanii maashina bishaanii hunda bitanii bakka dheebuun jiru boolla baasaniitiin uummata ofii beela baasaa turan. Isini galee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf ammallee hammi nuti mana rabbii ka diigamaa jiru, quraana rabbii ka gubataa jiru sagalee ta'aa jirru gahaa miti lama ala ta'an. Yeroo quraana rabbiitiif mana masjiidaaf sagalee taanu mootu, sagalee nuti taanu polotika irraa natsaa kan ta'e ta'uu qabaa jechuudha. Warri polotikaa, gareen polotikaa kamuu itti fayyadamuu qabu. Itti fayyadamuu qabu. Isini galee. በዚህ angle ብታዩ ጥሩ ነው። Amma namoonni tokko tokko miira keessa galanii, keessattuu warri soddaa kennaa kun Oromotu diiga ምናምን wanni jedhamullee jira. Waan sansanillee amma wanni nutti fide eenyunni ijoollee shayxanan aangorra jiran kana jechuudha. Nuti bar qeetti nagaya argataa hin jirru. Alatti nagaa argataa hin jiru jechuudha. Badee maqaan nu badaara akka sabaatti. Manatti dhumaarra. Lama dhaboo arbaa jiran san taane bar. Lama dhabne bar. Inkisaarre bar. Oromoon gammadee jiraate waa tole. Fedhii Oromoon guutame. በጣም የሚያሳዝን ነው። በጣም ያሳዝናል። ስኒ ገለ አዝነናል። copy link አድርጉልን። Copy link ናጎራ bishaan dhuga. Copy link godha hundi keessan dhagan dhufu. Copy link yoo godhe maal rakkoo qabe? Kanaaf isin ajajuu dinnaa ba hin saalfanne hin gootani. 4000 geettan akka taatan taatanii duutanii. Copy link 10,000 barbaada. 10,000. Addunyaa akiraa rabbi isin haa milkeessu. Tokko tokko nama 100,000 as jiruu kana waan isin milkooftaniin haa wallaala. Maal goona, du'aa hima namaa godha. Namni gaafa ustaaza ta'u bar du'aa hima namaa godha, hin beektanii mire. Namni gaafa ustaaza ta'u takkatu warra boru asumaanuu warri hin dhagahin dhagaa Mahammad Diksiisootu kitaaba eebba qaba boru. Mahammad Diksiisoo boru Keeniyaatti kitaaba eebba qaba. Baga guyyaa kana geettee jedhee suuraa Mahammad Diksiisoo Diksiisoo post goonan, atillee waa gargaari kanaan jette comment jedhufte. Namni ustaaza, namni ustaaza du'aayii godhet Afaan bareedee namarraa waa fuudha malee jechuudha. Ustaaza gurguddaan baanu. Ustaazni guyyaa keessaa ka akkanaa kunniin jechuudha. Ustaazni akkanaa kunniin du'aayii godhee miira keessa nama galchee namarraa waa fuudha malee waa kennuu hin jaalatu. Sheekota gurguddaan laalu kan hin baanu ka akkanaa kanneen baana jechuudha. Sheekonni xixiqqaan akkanaa kunniin du'aayii godhee miira keessa nama galchee namarraa waa butuu jaalata malee waa kennuu hin jaalatu. Koomentii akkasii san dhiisa. Ishi? Amma anumaayyuu eega ustaaza ta'e osoo makiinaa wayii naa bittan natti tola. Gizee daawwaa godhu daawwaan faa waan deemuu maluuf fuula duratti miilaan deemanii daawwaa godhuun hin dabbara. Maaliifi? Daawwaa deemna kamaa hin dalagannu. Gizee isin dalagattan an daawwaa deema amma. Fuula duratti qara'aa jira. Gaafa quraana buusee arba'iina kanneen lallaalee isiniin jedhe gizee isin dalagattan gizee isin daldaltan maal jettan dalagaa idilee keessanii dalagattan an deemee diin rabbii hima karaa rabbii irratti nama kakaasa. Yeroo kam dalagadhare? Maa kolfa sila uummanni kun yaa rabbii kiyya. Qo'i kun maa nama kofalchiisa amma? Ustaaza keessanii konkolaataa bitaa qara'aa jiranii waan isaan daawwaan godhan bitaa jechuun isin kofalchiisa? Yaasikaa malee. Rifeensa kana laaltee ijoolleen duriyyee na feetiisi. Tooppikii bakka finneera bara waan nutti fakkaate haasofne. Abdi jirta? Eessa badde? Allah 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 ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው ባዶነቴ የሚሞላ